CapCutting gabaa keessaa bahuun isaa honan qabu. Sababni isaa immoo kaampaaniin YouTube application haaraa YouTube Create jedhu gadhiisee jira. Application kunis egaa waa hundayyuu bifa professional ta'een bilbila keessa irratti edit gochuu isin dandeessa jechuudha. Salphaatti kompiitara osoo hin fayyadamanii bilbiluma keessa irra teessanii viidiyoo keessan bifa namatti toluun haala ajaa'iba ta'eetiin edit gochuu isin dandeessa jechuudha. Appii kanas Play Store irratti gadhiisaniiti jiru. Salphaatti daawunlood gochuu ni dandeessu. Garuu immoo country yookiin immoo biyyoota hundaatti waan applikeeshinii kana daawunlood gootanii fayyadamuu hin dandeenyeef salphaatti weebsaayitii kiyyaarra isiniif kaa'eetiin jira. Applikeeshinii kanaan fayyadamtanii viidiyoo keessan ennaa editii gootan salphaatti voyisii keessa yookiin sagalee keessan kiliin gochuu yookiin qulqulleessuu ni dandeessu. Kooppiraayit firii kan ta'an muuziqaa yookiin immoo sagalee saawundii garaagaraa argachuuti isin dandeessa jechuudha. Kana malee illee faayidaa hedduu of keessaatti ni qaba. Viidiyoo tokko editii gochuudhaaf kan isin barbaachisu waa hunda of keessatti qabateeti jira jechuudha. Appii kana salphaatti daawunlood godhachuudhaaf jalqaba gara Google keessanii ni deemtu. Sana booda Google keessan irratti Big Tech Oroitanii bifa kanaatiin barreessuudhaan sarchii ni gootu. Jalqaba irratti isiniif dhufa. Bakka kanarraati Big Tech Oro.com kan jedhu kana tuquudhaan gara weebsaayitii kanaa ni seentu. Weebsaayitii kana keessaati akkuma gartan mallattoo sarchii ni jirti. Mallattoo sarchii kanarra tuquudhaan as keessatti zaa kaafi naa barreessu jechuudha. Zaddi KN ittiin naa barreessan. Magartan suuraa kanatti isiniif dhufa. Suuraa isiniif fuula tuquudhaan gara gadiitti iskroolii gootanii. Bakka kanarraati install kan jedhu tuquudhaan qaxxaa bilbila keessatti daawunlood gochuu ni dandeessu jechuudha. Bifa kanaatiin iddoo akkasiniiti gammaddan nan beekaa appii ajaa'iba ta'edha daawunlood godhadha. Viidiyoo kana immoo guyyaa tokko isin fayyadu waan danda'uuf faavoraayit gochuu nagatiin asin jecha yeroo itti aanu hin gadhiifne yoo lagarratti nagaannaaf turaa. Peace.